harkafuunee kabajamtoota daawwattoota televizyiinii OBN kun dilbata sa'aatii sagalii hanga sagalii walakkaa kan si waliin turu sagantaa funyee shoodha. Sagantaa funyee shoo irratti immoo egaa waan sin barsiisa sin bashannansiisa innee yaannu hunda sinii qabannee yaannee jirra. Sagantaa keessummaa qabnaa keessummaan keenya irraa immoo nama biyyittii kanaaf bu'aa guddaa buuse akka ta'e shakkii tokko illee hin qabu. Baay'inni keessan ni beektu eenyu seetan Dr. Gammachiis Dastaa. Hayyuu qaroo sabaa bakka bu'aa waldaa ogeessa hoggansaa hawaa keessa baasee samiin as deebisee lallaba wangeelaa saatalaayitiitiin addunyaatiif rabsee isin jettu funyee naa galatoomi. Egaa dooktar yeroo kee aarsaa gootee waamicha koo kabajjee waan bakkan si barbaadetti na argamteef maqaa koof maqaa daawwattoota OBN'n hedduun si galateeffadha. Atis baay'ee ulfaadhu yaaliitti gootu hundumaa nan dinqisiifadha fagoodhaa sin ilaala baay'eensi kabaja hojii gaarii qabda galatoomi. Ulfaadhatillee egaa namoonni baay'een dooktar eenyu akka ta'e hin beeku garuu namoota sin beekneef dooktar eessa dhalate eessa gahe gabaabumatti seenaa kee otoo daawwattoota faan wal naa barte. Galatoomi asumatti magaalaa Finfinneettan dhaladhee warra Gullalleeti Gullalleettan dhaladhee Paawuloos hospitaala Paawuloos keessattan dhaladhee kanaaf naannoo Gullallee sana baay'een jaalladha. Kanaaf dhaloonni koo Gullalleedha jechuudha garuu kanan guddadhee Naqamteetti kanan baradhe immoo Dambidoollootti bees Beetal Evaanjeelikaal Sekondarii Iskuuliitti hin baradhee sana booddee Finfinneetti immoo digirii jalqabaaf lammataa hojjedheen immoo bara dheeraa immoo Ameerikaan jiraadha. Kana gaadhaloonni koo. Baay'ee gaariidha. Egaa dooktar abbaan kees Lubni Dastaa Booboo baay'ee goota seenaa onosmos nasiif faana kan wal fakkeessu seenaa qabu wangeelaaf oromummaaf nama baay'ee dadhabaa turan hi'amaa turanidha. Akkasuma immoo abbiyyuun kees immoo baarotumsaas goota akkamiin ijoolleen gootaa kun wal fuudhu kan danda'an. Abbaan koof baarotumsaa ijoollummaatti wajjin baratan Naqamteetti. Baarotumsaa luba guddinaa tumsaa fa'aa wajjin maatiidhaan boojjiirraa Naqamteetti galanii abbaan koo immoo Naqamteen turanii walii wajjin mana barumsaa misiyoonii keessa turanii booddee egaa jireenyiif adeemsi gargar baase baaroonfaa gara yuunivarsiitiitti itti fufanii abbaan koo immoo gara hojii wangeelaatti deemanii haa ta'uyyuu malee garuu qabsoo keessatti walii wajjiniin turan. Qabsoon sun yeroo sanaa jalqaba bu'uura qabsoo maccaaf tuulamaa keessa wajjin turanii sana booddee paartiin immoo Icaat jedhamu yeroo baaroonfaa dhaaban achumaan immoo Icaat sana keessaa immoo ba'e egaa abaa'uun achi keessaa ba'ee sochiin Oromoo hedduun achi keessaa ba'e. Kanaaf qabsoo sana keessa ijoollummaa sana keessa waliin turan jechuudha. Kana egaa seenaan isaanii. Kana booddee nuyi hojiidhaaf abbaan koo ariifannaadhaan Naqamteetti ergamanii achitti hidhaman hiraarfama guddaa keessa galanii baaroonfaa immoo asii mootummaa kana keessaa ba'anii Harargeen karaa Harargee deemanii achitti gaa qabsoo Oromootiif ulfina Oromootiif achitti wareegamanii abbaan koo mana hidhaatti waggaa baay'ee dabarsanii baaroonfaa achitti wareegamanii qees guddinaanfaa immoo hin du'anii akka kanatti gaa gargar babbadee maatiin keenya waliin beeku ture. Abbaan koo erga mana hidhaadhaa hiikame kaasee waa'ee Oromoo gadi fageenyaan nutti odeessa halkanii guyyaa. Anamma haati koo lafa ciisichaa isaatiin ariitutti maaliif baay'ee dhaggeeffanna waa'ee baaroofaa waan baay'ee waan inni natti muufi sammuu koo keessatti hafe. Ameerikaa gaafan deeme maatiin baaroo achi jiru turanii achitti wal arginee egaa achitti walitti deebine wal fuunee amma ijoollee sadii godhannee walii wajjiniin gammachuu guddaadhaan jiraanna. Egaa jaalaluma abbootii lamaan gidduu jirutu as biratti immoo bultii ijaare jechuudha. Dooktar bishaan daakuu jaallatta'an bishaan asitti barte moo Ameerikaatti daakuu jaallatta? Asitti baay'een hin jiru gaa bishaan iddootti daakan baay'een hin jiru garuu Ameerikaatti eksersaayisiin jaalladhu keessaa baay'een bishaan daakuudha. Kanaaf gara caalmaasaa Ameerikaatti
ergasii garuu yeroon as deebi'usii nandaa akka yeroon carraa argadhuuf. Egaa jireenyi biyya keenya keessumaa jireenyi Oromoo beekta maatiitiini haasoon jira waan baay'eetiin walitti dhufta. Ameerikaatti iddirii uqqubii wayii jira. Ameerikaatti sidinqaa hawaasa abashaa guraageen faa abashaan faa waan akkasii hin qabu. Warri semetikii hin qabu. Oromoon wal gargaara. Akka afooshaa hin dhaabbataa yoo amantaa ta'e immoo waldaa kiristiyaanaa hin dhaabbataa. Kan musliimaa hin qabaa kanaanichi immoo naannoo isaatiin akka afooshaa hin qabaa kanaanichi koominitii oromoo hawaasummaa oromoo naani saba miidhamaadha jedhee waa yaaduu fi yeroo baay'ee walitti dhufee miidhaasaa walitti hin himataa akka kanaan wal gargaaraa. Garuu maaltu jiraa warra biyya alaa jiraatanitti keessumaa bakka bakkaan naannootiin wal qoodu qabsoon oromoos immoo akka duubatti deebi'u kan taasise keessa naannummaatiin isa wal qoodamu jedhama. Kun amma dhugaadha doktor? Iddoo tokko tokkotti dhugaadha. Namoonni kan isaan wal qoodanii fi wal jibbanii miti immoo kaabaaf kibba lixaaf bahii wal jibbee yookiin immoo naannoo kun naannoon sun wal jibbee amantaan kun amantii sun wal jibbee osoo hin ta'in yeroo qabsoon sitti dheeratu abdii kutatta frustrated taata. Maaluma kan galmaan nu ga'uu dadhabeetteetu quba walitti qabuutti kaata. Kanaaf hadhaadhuma qabsoo sanaatu aariidhuma qabsoo sanaatu dafee galma ga'uu dadhabuusaatu walitti aarsee walitti kaasa tokko. Inni lammaffaan immoo diinnisi. Gidduu galcha diinnisii fidee namoota oromoon taanii ani oromoodha hidhee dhufeessi gidduu galee si diigaa inni kaan kaayyoof ergama kan biraa qabatee si diigaa maqaa balleessaa namootuma gurguddaa nuyi qabnu yeroo arrabsan argita yeroo salphisan argita kun oromoodha oromootti kana godhamoo ergaa kan biraati kan jedhu sammuu keetti uuma naannoon tokko fuudhee naannoo tokko biyyoodhumatti daballee dubbata. Kun oromoo isa sirrii natti hin fakkaatu yookiin ergama diinaati immoo kaayyoo kan biraadha jettee yaadda malee oromoo qulqulluun oromoon oromoodhaaf yaadu oromoon Itoophiyaadhaaf yaadu oromoon Afrikaadhaaf yaadu oromoon addunyaadhaaf yaadu ammayyuu wal hubataa wal dubbisaa garaansaa tokkodha. Garuu inni sunis rakkinni inni sunis immoo hima jira. Dooktar amantaaf oromummaan walitti dhiyeenyisaaf garaagartummaan samaayin. Amantaan dhimma namoonni dhuunfaatti akka maatiitti qabanidha. Oromoon amantaa hedduu hordofa. Amantaa waaqeffataa, amantaa isa aadaadhaan jedhamu, amantaa kiristiyaanaa, amantaa musliimaa, amantaa kiristiyaanaa keessaas bifa adda addaa. Kun mirguma ilmoo namaati. Oromummaan garuu eenyummaa keeti kan ati ittiin dhalattedha. Ati Oromoodha, ani Oromoodha, sun Oromoodha, Oromoon baay'ee bal'aadha, baay'ee kan qoratamee bira ga'amee dhumuu hin dandeenyedha. Amantaa hundumaa fudhachuu hin danda'a. Amantaa hundumaa keessumsiisuu hin danda'a. Kanaaf waan wal dhiitu waan wal jibbuun qabu, wal deeggara malee. Nyaata aadaa Oromoo keessa maal jaallatta? Sila gaanatti kaastee garoora gara kootti fiddee cumboo si'a lama sadii carraa argaddee nyaadheera. Si'a baay'ee miti. Yeroo nyaadhu yeroo hundumaa natti tola. Kanaaf iyyuu si kadhadhu. Maatii kootu Ameerikaatti hin deebi'u maaloo. Akka ati dandeettii qabdu immoo dhageenya. Waa daansiiseena maqaa hordoftoota sagantaa funyeeshootiin maatii kee faana hojjedheen si nyaachisa. Cumboo baay'een jaalladha. Marqaa garbuu immoo nan jaalladha. Marqaa garbuu garuu haati amaati jedhamti. Haati haadha manaa kee amaatiidha. Warqee Bultoo jedhamu haadha warraa Baarooti. Baaroo Tumsaa obboleettii Jeneraal Damissee Bultooti. Marqaa akka isaanitti namni danda'e hojjechuu danda'u lafa kanarra jira hidhee yaadu. Haadha laalii intala fuudhee Oromoon. Intalli immoo hin dandeessu. Maakisi kun hafuu qaba jecha. Haati manaan koo hin dandeessu. Haati manaan koo mee akkuma haati kee hojjettutti nuu hojjedhu hin jedheen gaaf tokko Ameerikaatti. Daakuu finnee dhufnee mana haadhaati. Hin hojjettii furdachuu dide. Maal wayyaa naasi seenaan baqa hin dhugnaa naan jette. Kanaafi. Dooktar baay'ee nama haasoo jaallatu jedhanii garuu ammayyuu argaan jira nama immoo rakkina namaaf nahu nama hubatu jedhama. Kun dhugaa akka ta'e egaa hamma tokko
iriyo ta korras ageera akka hasabeektummo arganjira me ijolle me kaqabda doktor ijolle sadin qaba maqasani labsi debida fi raya raya ummata raya baye marar fadde jaladda sababnisa fagoda nurra fagojiru himbaridu gota fagwa jiratani yumale enyumma sani tu hingatin namota jiratani da salia sami farushen natte wai war rayatti hujjette baye jalladda intalik documentaries hujjette muzikan shini war rayarat hujjette muchanko rayan shedu mati wagasadi gana ma figdi biro ko dufti yeronduma narratesi bani sirbara yana njetti rayada debida labsini mosadirati ega ergete doctor hatimi warrake marqa male sakan dandesi ya ta sakanu dandesi walitna na kubarbajo mo mo sito jeta ato bekta marqa fa marqu marqan beku sakanu ito ba esim beku satitin nogaru nandanda wan wan wada mu fon wadu anka ku wadu yokimo shiro jechu one fast day amma ma ko jitamte kanyatamt hinjal latif jal latis itin fakkat nyatanu jiddu namata kan brad jejaba didi yesu nando sirrita usambe mana kenyetti garo wanti anitti bu'e baye jal latamada yoro baye enku satta male or ira nyanni sino jittam baye miyaada hunde satta kumatti nannagu gorsan qabayyon waradirati gorsani qabu dandetti nyata ada manatta garsiftani jennan isini dume lamata kitchening galtu ati warranko amma gorsa gariti maljetti manakul kullisu fufatamichu anangoda ette nyata ko pesumu situ goda kana virgasin kunu virgasi kitcheninge sannabata itna garsisina ada warrake animbeku baye kun mallatto qarominati kesuma irri oromo hojino jetu mal sababnisa kun hoji irati kun hoji dubartite amawan guddenne atimmo fakkenya garitateta irri oromo undu nyato jetta sinin jedena akka garit yotta garsistan debiun injiru